Amarraa nda'uun galgala bishaan qoraadhaan galgala bishaan itti guutuu na dhiquu qabda. Amma dhiisa amma rakkoon qabuuti. Galgala irraa bishaan itti guutuu na dhiitaa achiin booda na sukkunta. Ati na irraa dhiquun maaliif si dabbara? Jaafiyoo fashfashin gooniin yaa oolu kan rigiitii dhiqe maal taasifama? Saamunaa akka tanti akkamitti dhiqatta miidhagee? Akkasii hojjettoota koo hojjettoota kiyya akkuma kaameraa kaa'atee jira. Isiin mana ollaa jirti waama xiqqoo jedhee jiru. Hanga yeroo sanitti na wajjin tura. Waan ajaja jaarsaa jaartiin ni guutti moo guutti asumaan laala. Amriitti godhadha waan jirritti godhaa akkasiin aartutti. Faana turaa yeroo sanitti isin jedha. Gabbayee waama. Caaltu. Waamee jira hojjettoota koo hojjettoota kiyya waamee jira. Caaltu. Caaltu jedha. Caaltu. Koome. Maal qaati saa? Taa'e. Maal nyaata goone? Ndadha yoo karaa deemaa dhufe. Bishaan ho'ii isin elu wataa nana rai. Beelu nama. Bishaan ho'ii isin kana rai kinjaa. Ndadha yoo. Maal nana rai teman tahan ndadha. Akka. Ati nana rai tu? Waa takkaan taane boo waa takkaan taane akkuma nana rai teman taami. Ati nana rai? Ni kun jalan sekali nana rai teman tak? Toko. Akka tina rai itu berbeda sama teman harus selama kau semua akka. Dirqama mami tina rai itu mau nana itu segala macam aja. Nana itu. Ni. Mali benar apa? Maroko. Hah? Ama serang di gua bayar kalau jalan tak? Ama kayak nari kau, boleh di sini. Oh, isi bisa lebih nari. Nari kat? Akad nari itu orang. Kayak mereka yang bisa nanti naran itu tuh mana ujat. Malik kasih buat. Dah. Ayah nari kau safang gudi lega jika bisa nak kau safang gudang ambil. Oh, wamu bisa kau nak? Auzubillah min syaitan. Malah wamu bisa kau? Amma ayah nari kasih mereka no. Ishan mana oh ini istri nari. Akka.
Dhiisisuu qaba. Saamunaan kan maaliiti kun? Saamunaa irraa dhiqayya. Gata. Kootti as deemu. Narraa dhiqate. Maaliif na dabbar? Amma ati asii dabbaraa lukatee jedhamu. Haa namni gisee dhibame bicha irraa dhiqan. Maaliif? Osoo nama biroo ta'e sirrii nama biroo ta'e maatiin jaalatee waan ani siin jedhu dirqama godhu qaba. Amrii guutuu qabda. Qalbiitti jira. Naali ka fayyada. Jibbaa dhiqaa argamu. Akka naaliitu maal hin qabnu karaa deemee dhufee kophee keessatti nama taate. Ni qaba ka. Salaata illee deefima salaatee garuu rakkoo takka qabu akka maatiin naa eege. Ceemaa jirta? Dhiquu jibbaa si dabbara? Maal isa jedha? Akkam? Dhiqi bakka ammarraa nda'uun galgala bishaan qoraadhaan galgala bishaan itti guutuu na dhiquu qabda. Amma dhiisa amma rakkoon qabuuti. Galgala irraa bishaan itti guutuu na dhiitaa achiin booda na sukkunta. Ati naa irraa dhiquun maaliif si dabbara? Lukatti jatana dhiquu si dabbara. Mee maal qabdu iyyuu? Tiyya yoo dhiitama ta'anii ani daa'imni tante gara barumsa. Ana moo daa'ima si jaa? Amma qalladde daa'ima sana argitu malee argatte? Aboo daafi ati duraan yoo si kadhatan ishiin jettu dirqiin ta'e daddafi naa dhiqamman ta'a. Saayifii dhiq. Hin beekan sittiin kolfan sitti ta'e jira luka naa dhiqiitii daddafi. Ammaaf immoo har'aaf bishaan qorra kana dhiita amma booda immoo bishaan ho'isee galgalu sitti immoo qabu. Asirratti kan nagina filailu ol qabachi miila achirra kaa. Duuba kam godha? Hey! Na kolfita? Maal ta'a jirtan maal? Amma dafii dhiqaa. Astaghfirullah. Fuullee bishaan irra naayitee fashfaashin godhi seeraan dhiqe luka. Rigiiti. Godhitti. Bishaan agatti tanaan mamee saamunaa luka takkitti tanaan baasu maal godhu? Itti godhu saamunaa maal? Luka taftafii miti. Bareechi dhiqiiti. Wannoo godhu. Injibbitee? Daf kotteellee narraa jirtudha. Kotteellee narraa osoo ati maal hojjettu akka natti geette kotteen tu? Si guddisa moo ilmoo guddisaa? Dirqama barku. Daf. Duubi jettes? Aboo beekan nama suuta? Gijama takka dhiita? Qaqqabu. Maal qabameen akkana amrii gootama. Ayyee. Amrii miti kun amrii miti. Jaalalaan dhiqamuu qaba dirqama. Luka jaala. Amma salaatti kana amma miila dhiqatta. Salaatti inni qalli. Gara gaati na dhiitu. Akkas taana wal qixxummaadha. Akkam. Akkam jechuu barbaada? Wal qixxummaa jechuun akkaan sirraa dhiquu barbaada? Ana sirraa dhiqami? Dirqamaati dirqama. Ani yoo barbaachisaa ta'e yoo fedhiin ta'e sirraa dhiqa. Ati immoo garuu dirqama narraa dhiquu qabda galgalu. Dirqama ishee amma. Dirqama sirraa hin qabu ishee. Dirqama maalii qabda? Ani waan tokko jaalalaan si godha malee dirqama qabda. Bakka suuta natti qorre yoo. Dafee fashfashin godhini yoo lukaan rigiitii dhiqe maal taasisu? Saamunaa akka tanti akkamitti dhiqatte miidhagee? Miilli kiyya normaali hojjetaa. Kiyya maal taate? Dafii dhiqda. Asii sufillee saafaa luka maachin harkiftii gara. Ayyaa akkatti naa dhiqu. Bakka gahee roon bishaan illee kan Huccuu ittiin goggoojitu wayii osoo fidde
Ayyaam madda fi miila itun gorocha fi dida fi kotte kana laal. So takka injaljim qat godhi na bari. Kotte miila. Daf kargalle ganni ka kola. Dafi. Siba. Manta. Maal ta'a jirta Muktaar amriin taane fidaa artaba. Amriin akkam amri maal kun amriidha. Dirqama waan si jiru godhu qabda. Jaalata keenya. Yeroo miti kama miila dhiqettee miila si dhiqee mire. Miila irree normaali akkanumaan amrii godhuuf malee miilli komaa hin qabu. Bakka hana eegi miilli jedhamu kotte na raajee. Laafiftee mi daddafe sun gogogin na jala. Oo gogogin qaajee. Si fidaa muratta abboo. Ay dafi. Maal jechuudha abboo? Simatu mur. Wantan. Sitti memmo. Daf. Maal saar. Daf yo. Maal. Mama gorocha fudhadhu. Na darbita. Akka. Maal saar tim. Miti waa qalbiillee taate duratti bakka miila si dhiqee mire maa. Akkam qaldi. Eeshi dhiitu balee gajjatti asimattuu tolu jedhe eeshi si dhiqee miila. Amma kottee mure maa dirqama. Amma waan guddaa dalee wanti qarat maa akka wal lolu ta'a. Kaan muru kaan wal loliin isaa miti kun. Wana kamu kotte. Si murteessu waan akka. Waa maal ko. Daf. Daf. Mbara kana sit dubbatu ngawdala. Waan ufin beeytee gootu ansi aje. Raashima si wayi daa'imaa fishi. Amma kirikiri iftoo gatteetti asa file gabbuni. Daa'imman hoggata qabu. Gabbu asa. Gabbu daf. Siiba. Asika. Si mureen dubbattu. Wallahi. Daf. Seera mur kotte. Kotteen siya takkitiin akka lafatti hin bu'u. Faallaa teette abboo. Akkam taare. Sosocho'ii namoota jedhiyyaa. Dadda. Yoom sitti kaleessee? Nan ciniinsisin aje. Qa'aa kana sagalee isaa kanatti na rabbashaa. Maa golbita. Maa golbita. Wayyoo. Dalagaa maa natti golbita. Dalagaan jenne sararaanyaa seetaa warra dalagaa. Laa saraatanyaa miti jaartiidhaati laa kabajama muka. Daddafa. Abboon kutti nama mureen beeku yaa Allah. Daafi teetu ilkaan maa murattama. Kan muraan. Tiyya ilkaan immoo gorocha murummaa si dhafu. Gadi jabana jaarsi armii godhuun jiraare. Amri miti argu. Fuula amri. Amriin kana. Kamiree. Daddafi haakimi natti leen iyyisiisini maasaa dadhabeen maa naqaas taate waan dalaguun sirraan oolle tokko hin godhu jechuun maal barbaachisa. Suuraa siin jedhaa galgalu kotteen tun guyyaa sadii. Qalladhimmee. Qalbii miti guyyaa sadii taruun qabdu. Daafi fuullee tanattuun tare tana geessite. Tuni muramaan jirtu abbootu na sodaadhe si muraadhe. Daf. Dibanni kotteen ta'e dhagaan bara. Awoo daafi haaki namatti taphatee. Maala dooktara ishii sirraa. Daafi dalagaa. Maal maal ta'a. Daafi maal. Akka dhiisee gadi hin baane yaa. Akkanuma murattaati kotte. Naannoo deddeebi'u. Laal si argisiisa akkatti Si mura jedhee sodaadhe. As kenna akkatti murtee argisiisa. Sitti argisiisa laa akka murtoo kotte. Maal nama dhibu? Kanas muri eeyyee. Akkatti. Hool qabi. Ay muri kaa. Daf. Sun dhumattee miree amma tana muree. Muri tana daf. Daf. Lafatti na ricaasi guuri. Keessa fidaree. Ay guuri hin ta'u bara kun diliidha. Hin darbina boo hoteetii darbita. Daf. Asillee. Kasee badi jaartiitii bara. Guyyuu raawwa akkatti kottee kana naa murte. Jaannatuma seenta. Kotteef jaannata seenaa. Hojiin kee. Tana muri mee hodhu. Muratam. Ilkaanis mursiisa odii dibe. Wallahi muruu du'e bada malee. Bakka fida waan gaas. Waan na balleessite malee waan takka mur. Maal qaba? Kana. Galanne kana. Galata maali kun? Dirqama sirra jiru dalayde.
dirqama akka jaartiin eenyu kottee murtee murare. Achi qaba qabda dura. Jaartii ta'a ebaluu murtee fi miti. Jaartiin ebaluu akkana gootu. Dhaga'i sitti maa. Dhaga'i ofii miicataa uffata. Maaliif fuudhee dhaan? Sarratanyaa godhatu fuudhee. Sarratanyaa fi miti lakki. Waan tokko waan isin dadhabdeen gargaara. Saniin ala maali isin osoo jirtu maaliif dala? Jaartiin ebaluu akkana goosisee fi kaasii goosisu. An dirqama waan ofii barbaadetti akkas godhisin jechuu qaba. Maraafuu amma waa sitti mooda. Naartu guyyurraa akkatti kottee kana galgaluu naan butaa. Qibaatii naa bitaa halkan halkan. Akkatti gana qaba. Maasi dhukkubaadhaa taphala si geessinaa. Taphala wayiitiin dirqama kun dirqama sirrii jiru. Akkasii amma biraankii taatee viidiyoo si waraabaa jira. Wallahi bila viidiyoo si waraabaa. Cilaal kaamera. Masih lega. Miskina jaartin dia tuh wallahi. Wallahi miskina kot. Ifam baka. Abo mana katu na tara ifam. Gata. Maal barba. Gata baka. Maal. Ma. Maal jechuun ati waan diddu si an dura bayda. Situ modal. Garaan nyaate kas. Garaan nyaate mata sinten. Bak. والله نقديس إنه ورد بصوتك على صوتك يا جارتين تيجي مسكينة في يالي ترى أمري دي بوتي أنا قرو مش وانتي سنابيه قبضان أكنا مسرات نيات أكنا ما نوتي جارتين أكسيم جارتي هدو قبضو قبضا دركما وانتو كتوكو وانو ما دوران حارو تبديت وانا كانوا كانوا يتان يوسين إيش جتة ما يبتا أما برباچاتا يعني يو إسين دركما إسير ليكوتي رين أنجتان الراجر قرو أم برانكي فرد دلقيا كوان بروتي تنافوراني يفهم أسمان سنغافر أوركم تيرا مالي في malee dirqama jaartii jechuun jaartii atiifiisillee tokkuma dimokiraasii walqixa qabdani amma akkatti yoo viidiyoo kana argitan iddoo aduu dandeettani innoo saniif miti ajaja yoo suma jiru jaartii dandeettan gizee takka amrii itti goota egas isin yoo isin ishii immoo ishii biratti amma isiniin immoo waan akkasiisan gizee biroo isinii maa hordoftoota hojjettoota kiyya dhiifama naa godha isinlee dhiifama naa jedhe dhiifama akka namni akka asii gasee asii mana taara gari bakka dhiifama hordoftoota hojjettoota kiyya viidiyoo kana like subscribe godhaa kuma dhibbana seensa yoo kuma dhibbana seensin anan malee bakka nagaatti salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh dhiifama godhaati taankii nama sagginaaleen an takkuu waan akkanaa kana godheen beekata amreessira qaba malee